Haleluya, haleluya, haleluya. Waaqayyo daa'imman makanaan kennu waan salphaa miti. Haleluya. Oh, haleluya. Waaqayyo daa'imman makanaan kennu waan salphaa miti. Garaattis kabbaatan gammada, harkattis kabbaatan gammada. In kadhanna. Haleluya. Harka keessan as qaba. Daa'immoota manatti dhiiftanii kan dhuftan jilba keessan irra keessan kaa akka waan mataa ishee irratti keessanii jilba keessan irra harka keessan kaa. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Zikabara dagaza galata rajana zabura bila vaya. Ya mamanzau kabarra bogo sokuman tawa gubare adianya. Tika manzau la diga bastor boba shibala baya mandara dagast. Waaqayyo humna hamada imota kana rai warana. Amen. Galanni guddaan waaqaaf lafarratti siifaa ta'u. Ya abbaa isa daa'imoota kana nuu laattee maqaan kee waaqaaf lafarratti kan galateeffame haa ta'u. Hojii keef, aangoo keef, tola keef, barbaacha keef maqaan kee haa ulfaatu. Namoonni baay'een gaara Shiiloo gaara Galataa irratti kan boo'an. Yaa gooftaa dhoksaatu jira. Garaa koo mucaa baatee beekuutti aannaan gaara Galati irratti ta'u irratti boosse. Anaan waldaan kun garuu daa'imoota nuu laatte. Daa'imoota si sodaatan. Daa'imoota ulfina sii kennan. Daa'imoota gooftaa maccaa si dhagaan. Daa'imoota si kabajan nuu laatte. Sammuu nagaa kan qaban, qalbii nagaa kan qaban, yaada nagaa kan qaban nuu laatte. Maqaan kee bara baraan eebbifamu. Kanaaf kan mormu guddachuu daa'imaa kan jibbu hafuurri Luusiifer, humni Baabiloosiif leegiyoon, humni marrataa, hafuurri ximaaraa maqaa Iyesuus Kiristoosiin kan waraaname haa ta'u. Kan waraaname haa ta'u. Kan waraaname haa ta'u. Daa'ima ajjeesuuf kan qophaa'an waraanaman. Ulfa garaa keessaa baasuuf kan qophaa'an waraanaman. Ola deemaa nyaachuuf kan qophaa'an waraanaman. Ola deemaa irratti kan hojjetan waraanaman. Dubartiin ulfaana jaadhaan akka deeyyee kan godhan waraanaman. Wallaalaa irratti hojjechuu kan barbaadan waraanaman. Humna maqaa Yesuusiin kan waraanaman afaan. Humna maqaa Yesuusiin kan waraanaman afaan. Hafuuronni Bi'eelzebul waraanaman. Garaa jalaan jala ta'anii kan hojjetan waraanaman. Dukkana baatanii kan hojjetan waraanaman. Gadda baatanii kan barbaadan waraanaman. Wallaalaan kanaan tabbisa kan jedhan waraanaman. Power, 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 power. Zakakagada dagala zanama dalabos. Haleluya. Daa'imoota kana keessa raajoon nabaan. Faarfattoon nabaan. Lallabdoon nabaan. Waaqeffachiiftoon nabaan. Dinqii kan ittiin hojjetamu abaan. Waldaa kan durkaa fuudha nabaan. Ijoolleen dibataa abaan. Ijoolleen mul'ataa abaan. Raajoonni bebbeekamoo nabaan. Dibataaf ibiddaan nu wajjin ta'i. Balaqqeessa hinurraa. Balaqqeessa hinaloota kanarraa. Humna dinqisiisaadhaan kottu. Humna dinqisiisaadhaan kottu. Ayyaana dinqisiisaadhaan kottu. Sagalee hojii hojjetuun kottu. Kana waan gooteef siin galateeffadhaa ulfaadhu. Harki kun harka kee haa ta'u. Harka koo ta'in harka keetta geeddaramu. Maqaa sadii abdicha Yesuus seen. Eega ilma Waaqayyo Yesuusiin golgame. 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 Warri ijoolleen ulfaa akkas godha dhaabbadhaa warri garaatti daa'ima baattan naa obsaa dugda duubatti deebi'a. Dhiiga ilma Waaqayyo Yesuusiin golgame. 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 Dhiiga ilma Waaqayyo Yesuusiin golgame.
dhiiga ilma waaqayyoo Yesuusiin golgabi. Dhiiga ilma waaqayyoo Yesuusiin golgabi. Wanta halkan mucaa kee wareersu waraanamu. Dhiiga ilma waaqayyoo Yesuusiin golgabi. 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 Sirraa waraanamu ni hamaan kun. Dhiiga ilma waaqayyoo Yesuusiin golgabi. Dhiiga ilma waaqayyoo Yesuusiin golgabi. Udaa Yesuusin marmaartee qalloofte. Yeroo tirrazaklaatiyaaniya qaxartan dazawraban pawaraman zawla dagast ammas tiyaatanii kan jirtan bifa namaa uffatanii kan itti mul'atan bifa bineensaa uffatanii kan itti mul'atan Yesuus amma bara baraatti sirraa waraaneera. Guyyaa irraa kana galgala halkan irriba kee keessaa kaatee naasuu guddaadhaan mucaan kun sagantaa yeroo wallattaa Waaqayyo guyyaa maarraa galgala na agarsiisa. Irraa waraaneera naan jedha Waaqayyo. Dhiiga ilma waaqayyoo Yesuusiin golgabi. Dhiiga ilma waaqayyoo Yesuusiin golgabi. Nagaan mana kee baatu. Dhiiga ilma waaqayyoo Yesuusiin golgabi. Dhiiga ilma waaqayyoo Yesuusiin golgabi. Tumaan injiraadho dha nama jiraachisa Waaqayyo. Dhiiga ilma waaqayyoo Yesuusiin golgabi. Dhiiga ilma waaqayyoo Yesuusiin golgabi. Dhiiga Yesuusiin. Humna dhiiga Yesuusiin. Power. Nice. Power. Humna maqaa Yesuus Kiristoos keessaa argamuun. Humna maqaa Yesuus Kiristoos keessaa argamuun wanti ta'ee beekne yeroo gabaabaatti ta'ee dhugabaatiif dhaabadhu. Humna dhiiga Yesuus Kiristoosiin golgabi. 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 Dubartoonni ulfaa kottaas. Haleluuyaa. Baga gammaddan. Baga Waaqayyo daa'ima isinii laate. Baga gammaddanii. Haleluuyaa. Warri teessanii haftanii mana sodaattanii namoonni afur teessanii kan jirtan achi matarkarra kaadhaa. Mana tulfooftan ta'ee wallaalle waan isin sodaachisu malee kadhannaa dhama ture. Haleluuyaa. Isinii gaadha harka keessan garaa keessan irra kaa'aa. Maqaa Waaqayyo kan abbaatti. Dagatata sakurate kabala bae. Nice. Harki garaa kanarra kaa'amee harka kee harka Yesuus Kiristoositti tageeddaramu. Ciniinsuu waan jedhamu dhukkubbiin ciniinsuu ulfaataan maqaa Yesuusin irraa waraanamu. Opereeshiniin hin malle maqaa Yesuusin waraanamu. Daa'imni tokko as keessaa akkan duune. Haati tokko as keessaa akkan duune. Tanaa dabareedhaan galataa bakka dhaabbadhu. Maqaa gooftaa Yesuusin si kadhadheera. Daa'imman garaa kee jiran kun harki koo gaafa isaan irra kaa'amu harka koo ta'in harka kee harka Yesuus Kiristoos haa ta'u. Maqaa gooftaatti bataadha guutaman. Namoota wangeela durkaa fuudhana ta'an. Daa'ima kashalabbee baarraddaarra naannoftu akka hin taane. Daa'ima gatii hin qabne akka hin taane. Maqaa gooftaan dhiiga Yesuusin isaan golgeera. Simmarummaa keessa harkisa kaadhaa. Yeroo harka isin irra kaa'uun sokkitu Waaqayyo waa astagaaggala isin gaya. Nama Waaqayyo marrummaan isaa gaya waa astagaaggalu jiru. Ameen. Waa astagaaggala gooftaan. Power. Gadis. Jalan keessa. Jalan sagalee guddaadhaan. Jalan. Daf. Jawwe. Daf. Ajjeesuun dhaabtee taphni. Kaasot. Gooftaa Yesuusin kaasot. Daf. Ajjeesuudhaaf goota sibuutas. Sikas maal gochuu barbaadde? Maal gochuu barbaadde? Eeshi maal goote ajjeesuu barbaadda? Maal goote? Mina irra dhawwite. Torban tokko. Eenyuuti? Dubbadhu eenyuuti? Afura maali jette? Afura maali? Dubbadhu afura maali? Afura maali? Afura du'a. Tokko. Maal si goote nama jeef? Jiraachuu hin barbaanne. Eessu. Amma gaa Kiristoostu si qabe waan ta'eef sagalee guddaadhaan
olii gadi olii baay'ee keessa. Tokko sagalee biraan. Salma. Gadi si deemu. Power. Dhiigi Yesuus si haguugu. Nama qaayee Yesuus. Hallelujah. Galanni guutuun siif haa ta'u. Kottaa sun sigaa. Harummaan gara harka kee kaa'adhu. Minaa si eebbisiisa. Ati hin beektu? Turuun tokko. Okay. Okay. Maqaa Waaqayyo kan abbaatti qabar kun kee harki qabadha harki kennu. Maqaa Waaqayyo kan abbaatti, maqaa Waaqayyo kan ilmaatti, maqaa Waaqayyo hafuura qulqulluutti waldaan akka gadi hin bahin beela guddaa beelee minaan nyaadhu. Du'a waan fakkaatu bara baraan jireenya kee irraa waraanamu. Ameen. Nagaan akka yaa bishaanii sitti ramadamu. Ameen. Amma waldaan kun xumurutti illee beeloftee sardamta ishee. Amma Waaqayyo dirama akkasii ishee hojjeta. Baga gammaddu. Haqqattu dhiiga Yesuus Kiristoosiin si golgeera. Dhiiga Yesuus Kiristoosiin si golgeera. Akkana godhu dhiiga Yesuus Kiristoosiin si golgeera. Power hafuura opereeshinii Yesuus. Nice. Baga gammaddu. Jika paradana jana satora digille pala paitu. Nice, baga gammaddu. Parajanas dhiiga ilma Waaqayyo Yesuus Kiristoosiin si golgeera. Bilikita kana nagarta. Dhiiga ilma Waaqayyo Yesuus Kiristoosiin si golgeera. Dhiiga ilma Waaqayyo Yesuus Kiristoosiin si golgeera. Power ragada dana janas. Nice. Karang kinagala. Dhiiga ilma Waaqayyo Yesuus Kiristoosiin si golgeera. Na dhiiga waliin jaale. Waan sampee baay'ee gadi ta'a. Deemsa mucaa kanaa booddee garuu gadda ta'a sitti dhaga'ama maal akka eegu waan isa mudatu jira. Deemsa kendeessa garuu waan hundumaaf nagaa qulqulluu wayii qabda garuu deemsa sana booda wanta baay'ee sammuu keessa ceepha'u jira. Waan baay'ee akka malee sammuu kee akkamas maraatu ga'u jira. Guyyaa irraa jalqabee gidduu galeera. Qaawwi sun hin ta'a garuu sammuu kee jaati leetiin godha jedha Waaqayyo gooftaan. Hallelujah.